Nami hidamu jiraachuu inum dhageenya abaa'oo fi kafaa'oon nama hedduun nurraa hidhamuu jiraa jedhan warra seera malee hidhamee ba'anii jiru keessaa tokko bakka bu'aa Kongireesii Federaalistii Oromoo kan Wallagga Bahaa fa'a gana lama seera malee hidhametti maatiin tana irra akka ta'edha. Mootummaan ammoo namni ilaalcha siyaasaatiin hidhame hin jiru jedha. Nakor malkaatti sanarra namni Oromiyaa keessatti hidhamu sanarratti namni maan jedha jedheetiin hudutan nu erge. Obbo Fiqaaduu Ayyaanaa waggoota lamaan darban keessatti yeroo lama hidhamuudha kan isaan dubbatan. Hidhaa gama humnoota mootummaatiin irratti adeemsifameen dhiibbaa isaaniif maatii isaanii irratti uumame ilaalchisee akkas jedhu. Miidhaa inni qabu miidhaa kana jedhamedha. Miidhaa inni qabu tokko hidhamtee hidhaa irraa waan barattu miti hidhaa si barsiisu miti barsiisaa miti maaliif manni dabalamaa jiru kun anaan dabalatee yakkan qabu. Miidhaan hawaasummaa irratti akka fudhatan amma miidhaan hawaasummaa kun dhabee kana beessuu danda'u. Ijoolleen ani qabu daa'imni na yaloo jiran hundi isaanii hanga hidhaatii beeku kanatti hanga amma kana wanni jedhutti maatii koo dabalatee gadaa fiduun maal jechuun egaa dhiibbaa inni geessisu kana. Ikoonoomikaan illee baakka akka inni na godhe lammaffa haalli amma mootummaan otoo ani bahee ji'a lama fitiin deebisee mana hidhaatti na gatti kun ani mootummaan sirna hojjetaa fi inni qabee na hidhu kun mootummaa haa ta'uu dhuunfaaf hundumaa uummanni Oromoo harka hidhaa keessa jiru kun jijjiirama kana kan fide uummata Oromooti. Kan itti hidhames immoo uummata Oromooti. Yeroo kun silaa yeroo Oromoo fi yeroo boqonnaa ture boqonnaa ta'uu baatee harkas inni kateessa nu dabalaa ture boqonnaatti jiraata nu garuu ammas rakkina keessa jirra. Kanaaf rakkoo hamma kana hin jedhamne tokko ani akka bakka bu'aa paartiiti akka godina kanaatti karaa nagaa qabsuuf danda'a karaa nagaa kan qabsoofneef wal ga'ii deemsifatu karaa deemu nu hidhu mana hidhaatii baanee mana hidhaatti nu deebisu kun immoo miidhaa ta'u iyyuu malee qabsoo kana gara duubaatti akka hin deebifne amantii guutuun qabaa abdiin qabas. Wanamma hojjetaa mootummaati mootummaan mataasaa kun kisaaraa waan qabu sababni kisaaraa ani waggaa tokko guutuun mana hidhaatii kana gidduun deddeebi'aa gara tuujii taa'ee hundi uummataa hojjetuun qabu mootummaaf illee bu'aan qabu anaafis bu'aan qabu karoorfattee karoora koo garatti galmaan ga'uu qabu waan ani jechuu barbaade garatti hojjetuun qabu. Lammaffaa abbaa maatii ta'ee jiru nama mootummaanis beeku nama immoo paartii beektotaan ijaarame bakka bu'ee jiru abbaan koollee du'ee dhoga'uu abbaa koo na dorkuun ilmoota baay'ee qabaa isaan dhoowwaalee ani hafuun anaaf kun waa tokko miti garuu isaaniif akkatti yaaduu mataan isaa dastabina isaaniif qofaatii isaaniif kan ibsu. Obbo Mikaa'el Booran miseensa shanii gumii Adda Bilisummaa Oromooti. Miseensotaaf hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo irratti gama mootummaatiin hidhaan adeemsifamaa turuu fi yeroo ammaa kanas adeemsifamaa jiraa jechuun dubbatu. Hidhamaatu jiru miseensi shanii gumiin keenya jaalatti raggaasa kunuunama baatii sadii dabreera. Miseensoti gumii sadaa jaal'amaan filee baatii sadii dabreera. Jaal kaayyoo fufaa waggaa tokko caaleera miseensa gumii sabaatii. Jaal dachaa suroobaa gara baatii lamaa olii qabee dhiyoo kana gadda bahee miseensa gumii sabaatiinis. Jaal yaazoo kabbabaa qondaala olaanaa qondaala dhaaba kanaatti innis waggaa tokko caaleera. Maqaa dhawun illee nama rakkisa maaliif nama rakkisa seete. Guyyuu hidhamaa jira wanti kun deemaa jira hanganatu hidhamee jira jechuun illee nama rakkisa. Kanaaf wanti kun waanuma dhaabbataa waan mootummaan kun hojii godhateetumatti hufeedha. Adda Bilisummaa Oromoo irratti sochii Adda Bilisummaa Oromoo ugguruudhaaf bilisummaa sochii keenya daangessuudhaaf ugguruudhaaf dhiibbaa siyaasaa hamaan irratti gochaatuma ture waggoota lamaan kana yeroo ammaa kana garuu baay'ee jabaatee daangaa dhabee jira jechuu dandeenya malee. Kun waanuma dhaabbataadha. Waanuma itti fufee jirudha. Hidhaa qofa ammoo miti ajjeechaanis akkasumatti itti fufee jira ammallee. Miseensa koree hojiirraa hawwachiistuu paartii Kongireesii Federaalistii Oromoo KFO fi itti gaafatamaa waajjira giddu galeessaa KFO kan ta'an obbo Xiroon Nagamtaas gama isaaniitiin miseensotaaf hooggantoota paartii isaanii irratti gama mootummaatiin hidhaan raawwatamaa jira jechuun komatu. Miseensoti paartii keenya hooggantoota keessaa immoo kan giddu galeessaatti. Argaman hidhamaa jiru egaa maqaa hidhaman hundumaa dha'uudhaaf hin danda'amu keessa garuu giddu galeessa irratti kan argamu akka obbo Abrahaam Diyaanaa itti aanaa qoree KFO godina Wallagga Lixaa obbo Katamaa Inkoosaa miseensa qoree godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi itti gaafatamaa qoree KFO magaalaa Shaambuu amma immoo gidduu kana kaleessa irraa jalqabee immoo obbo Indaaluu Kabbadaa. Qindeessaa qoree KFO godina Wallagga Lixaa bakka adda addaatii akka obbo Waaree Loloofaa kan fakkaatan hidhamanii turanii tokko tokko immoo akka Fiqaaduu Ayyaanaa obbo Fiqaaduu Ayyaanaa fa'aa hidhamanii turanii obbo Fiqaaduudhaaf obbo Waareen amma gidduu kana hiikamaniiru guyyaa lamaan dura.
baie namarakisani rakonsa mai bi nagenya njiratu misensa Kenya alkani guyara nojetu kayo parti Kenya patane worasa sojanta usani shriti berkai ne degna mali fidamalla tanamuni kunne sababasani itine ne kana jidanji jarati wanti himame injuru fakenya fi godina jimma misensa kore sangao godina kanta kami dabaraya jero dera dadi sinfinne tura jero soman hi kam so bana kisa gara magana jimma de jani mat so bana ge gesu da garu battal musana kabamani hidaman yokan ayana jara kabamani hidaman amma rati wan sankara ka jeban de jo atibata injuru ore kan sakuma kara mootummaan yeroo gaafatamu sababa ilaalcha siyaasaa isaatiif yookaan ammoo sababa yaada addaa qabuuf namni hidhameen jiru sababa qaama hidhatee bosonatti socho'u wajjin wal qabatee deeggarsa godhuuf yookaan ammoo kallattumaan yakka raawwateef kan hidhaa jirru jedhaniif sabaasaa jiru. Miseensonni keessan akkasumas immoo namoonni sadarkaa geggeessuutti argaman hirmaanni akkasii qabu. Sobaa fi tujiba itti qabanii fudhafoota hin malee fakkeenyaaf obbo Fikaadu Ayyaanaa obbo jedhamu mummaati. Mana hojii mootummaa keessa ammoo yeroo gadi bahu yookaan immoo sagantaa qabaatee hojii paartii keenyaa hordofan malee qaama biraa wajjin yookaan immoo qaama dhimma mootummaa kana waraan yookaan immoo paartii aangoorra jiru wajjin waldiddaa qabu wajjin walitti dhufeenya hin qabanu obbo Waaree Loloo hojii mataa isaanii kan gaggeeffatanuudha maatii isaaniitii wajjin obbo Indaaluu Kabbadaa yeroo dheeraadhaaf Finfinnee isin jiraatu achi Gindii keessa isin jiraatu balleessaa isaan irratti bobba'an hin jiru ofii isaaniitii rakkachuudhaan adamu humnuma ittiin naqanii mootummaa kana itti waraananu kaayyoo mootummaa kana itti waraananu hin qabanu egaa akkuma dura muummichi ministeeraa durii ture warri mormitoota yeroo isaan miila baafatan harka baafatan miila isaanii muruu harka isaanii muruu isa jedhu sanatti itti fufee jira malee dhugaa dubbachuudhaaf namooti keenya kuni meeshaa qabatanii qabsoo kaayyoo paartii keenyaa kan hin taane irratti bobba'uu fedhii warra qaban miti. Maayilirree sababni dudduuba jiru. Egaa sababni dudduuba jiru akka nuyi hiikachuu dandeenyetti dhugaadhaan saba keenya bira dhaabbachuu keenya dhugaa dubbannee sabni keenya akkana saamameera sabni keenya sarbameera qeesaarraa buqqa'eera mirgisaa sarbameera jennee dudduubachuu keenya faayidaa dhuunfaa keenyaaf nu bitame miseensota keenya kanaaf dhaabbatanii saba keenyaaf uummata keenyaaf waan falmineedha. Komiiwwan kaan kanarratti gama mootummaatiin itti gaafatamtootni kominikeeshinii mootummaa komishinii poolisii oromiyaa fi bulchiinsaaf nageenya oromiyaa deebii kennanii ilaalcha siyaasaa isaaniitiin namoonni hidhaman hin jiran jechuun kan isaan deebii kennaa turan qeeqa gama mootummaatiin dhiyaatu kanarratti miseensa shan eegumii adda bilisummaa oromoo ABO obbo Mikaa'el Booranis akkas jedhu. Waa akkan taan wanni fi mirkaneessu namoota amma hidhaman kanneen nama maqaa fi dhahe kana dabalatee dhibboota hedduu ka Oromiyaa godinoota adda addaa keessatti hidhamanii jiran akkanumatti qabanii baatii meeqa hidhanii sakan waggaadhaa ol hidhanii gadhiisuu malee nama isaan seeratti dhiyeessanii ragaatti dhiyeessanii murtii seeraatti kennan kunoo yakka kana dalage jedhanii murtii seeraatti kennanii seeraan adaban arginuun beeknu har'allee warra nama maqaa fi dhahe kun hundi isaanii seeratti dhiyaanne. Seeratti dhiyaatanii yakki isaanii ragaadhaan mirkanaa'ee murtiin ittiin muramne akkasumatti hidhaa jiru ilaalcha siyaasaatiin daba siyaasaa qabsoo Oromoo irratti dalagamaa jiru daba siyaasaa adda bilisummaa Oromoo irratti dalagamaa jiru dhiibbaa siyaasaa ifa bahedha malee yakka dalaganii akka hin taane namoonni nama maqaa fi dhibboonni hedduun ragaan akkasirratti argamee murtiin akkasirratti darbe jedhu hin dhageenye nutandammatti kanaaf inni yakka waan dalaganiifi malee miseensa waan ta'aniif miti ilaalcha siyaasaatiif miti inni jedhu soba. Miseensi koree hojii raawwachiistuu KFO obbo Xurunaa Gamtaa dhiibbaa hidhaan namoota hidhamanii fi maatii isaanii akkasumas immoo hojii siyaasaa isaan hojjechaa jiran irratti dhaqqabsiisuu danda'a jedhan haala kanaan kan isaan ibsan. Isaan irratti lammaffaa immoo adeemsa paartii keenya irratti sadaffaa qabsoo nageenyaa biyya kana keessatti dimookiraasiidhaaf geggeessina jedhamu sanarratti baay'ee gufuu ta'aa jira addoon nutti uumamaa jira. Rakkoolee qabiinsa mirga namoomaa fi hidhaa akkasumas hajjechaa bakka garaagaraatti raawwataman ilaalchisee furmaanni maal ta'uu danda'a kan jedhu irratti yaada geggeessitoota paartilee morkattootaa adda bilisummaa Oromoo ABO fi paartii koongireesii federaalistii Oromoo KFO akkasumas yaada hayyoonni saayinsii siyaasaa
gazetissummaa fi communicationii fi ogeessi seeraa nuuf kennan qophii boriitiin qabannee dhiyaachuudhaaf yaalla. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naqoor Malkaa Amburraa. Namni hidhamuu jiraachuu inuma dhageenya. Abaa'oo fi Kafaa'ooni nama hedduun nurraa hidhamuu jiraa jedhan.